Ilmaan Oromoodha dhiirtisaa nam lama maqaan isaaniitis Barentoo Booranaa. Ilmaan Oromoodha dhiirtisaa nam lama maqaan isaaniitis Barentoo Booranaa. Gara hortee isaanii himuudhatti deemna jalqabaa Barentoo kanarraa jalqabna. Ilmaan nu barsiisa yaa hawaasa keenya dubbii tana isee laaftutti ilaalina. Sheekan keenya waan kana nu jabeessa darsii booda kanaas ittuma nuuf aansa. Lafan balleessina lafatii kaleessa mee namaa tokkooni walisin barsiisa Sheek Hasanaan nannoo jechuun ni dhageessa. Inni culamaa'i majliisa barsiisa maqaa lammii teenya darsiidhatti aansa. Akkana barsiisa turee bara darasa nama lafee qabu laalii abboleessa. Dhaloonni kashanyi hin wallaalletessa nutis nama kana tahuu barbaachisa. Dhaloonni kashanyi hin wallaalletessa nutis nama kana tahuu barbaachisa. Ilmaan Barentoo tirraa jalqabna ilmaan isaa shanii dhagahaan hin himaa. Xumuggaaf morowwaa karrayyuu funbanna kan shanaffaa qalloo Barentoo jedhama. Dhagay hortee isaanii tokko tokkoon himaa. Dhagay hortee isaanii tokko tokkoon himaa. Arsiif asoosaanii ammaas hawaasanii ilmaan xumuggaati jarri sadeen kuni. Morowwaa Barentoo tokko dhaale inni tokkichi sun ituu jedhaniini. Nama fuudhan dhalche ammoo ituun kuni addaayyoo fi algaa gaamoo fi galaani. Baabboo fi baay'ee waatee torbaffaani waaree fi gaadullaa elellee kudhanii. Nam afurii beekaa ilmaan elellechaa abbayyii fi gurraa miila fi dullachaa. Ati hoggaanii fi gosa lakkaawwatte hoggaa Oromootti galfachuu qajeelte. Akka galchuu qabda waan biraa lakkifte fakkeenyaaf abbayyii kana yoo fudhatte. Akka galchuu qabda waan biraa lakkifte fakkeenyaaf abbayyii kana yoo fudhatte ofirraa eegalte hoggaa isa dhufte. Abbayyii elelle ituu morowwaati morowwaa Barentoo ilmaa Oromooti. Akkanatti galchi namuu baradhuuti akkanatti galchi namuu baradhuuti. Ilmaan Oromoodha dhiirtisaa nam lama maqaan isaaniitis Barentoo Booranaa. Ilmaan Oromoodha dhiirtisaa nam lama maqaan isaaniitis Barentoo Booranaa. Gara hortee isaanii himuudhatti deemna jalqabaa Barentoo kanarraa jalqabna. Ilmaan nu barsiisa yaa hawaasa keenya dubbii tana isee laaftutti ilaalina. Sheekan keenya waan kana nu jabeessa darsii booda kanaas ittuma nuuf aansa. Lafan balleessina lafatii kaleessa mee namaa tokkooni walisin barsiisa Sheek Hasanaan nannoo jechuun ni dhageessa. Inni culamaa'i majliisa barsiisa maqaa lammii teenya darsiidhatti aansa. Akkana barsiisa turee bara darasa nama lafee qabu laalii abboleessa. Dhaloonni kashanyi hin wallaalletessa nutis nama kana tahuu barbaachisa. Dhaloonni kashanyi hin wallaalletessa nutis nama kana tahuu barbaachisa. Ilmaan Barentoo tirraa jalqabna ilmaan isaa shanii dhagahaan hin himaa. Xumuggaaf morowwaa karrayyuu funbanna kan shanaffaa qalloo Barentoo jedhama. Dhagay hortee isaanii tokko tokkoon himaa. Dhagay hortee isaanii tokko tokkoon himaa. Arsiif asoosaanii ammaas hawaasanii ilmaan xumuggaati jarri sadeen kuni. Morowwaa Barentoo tokko dhaale inni tokkichi sun ituu jedhaniini.
nama kudhan dhalche ammoo ituun kuni addaayyoo fi algaa gaamoo fi galaani baabboo fi baay'ee waatee torbaffaani waare fi gaadullaa elellee kudhanii nam afurii beekaa ilmaan elellecha abbayyee fi gurraa miila fi dullachaa ati hoggaanii fi gosaa lakkaawwatte hoggaa oromootti galfachuu qajeelte akka galchuu qabda waan biraa lakkifte fakkeenyaaf abbayyee kana yoo fudhatte akka galchuu qabda waan biraa lakkifte fakkeenyaaf abbayyee kana yoo fudhatte ofirraa eegalte hoggaa isa dhufte abbayyii elelle ituu morowwaati morowwaa bareentoo ilmaa oromooti akkanatti galchi namuu baradhuuti akkanatti galchi namuu baradhuuti